amanuel jeda ma isati ranasin yul bilajira me halli torban kan jula ke satti maqanna mota waraqadan latafa me magala kan ga isa ba jeda man juru wanje again ture dugala wantukun ye dugada me isa duramo wontota sindura de la gama turansi fitsa garish anaka namatya jirata magala kana dalata magala kanati magala bulchi sa magala dudulati hujjata motummat ya wajira hujjata wajirati amma fiyo maka maka kiya kasu barbadu takkon kam wontoni as indro hujjata maduran akwan sabatu kutti tiye fatani godama ya lama ture e akanat ya lama ture wontoni heddun dalagame namni tuye meshan wontoni sumarti gagala fati boda suta sutan strategy sani babadisa rufani amma hammadi otti makam barray ke sta barkantin sagalta maul oromo machatu lamati makani sani ka jirati tukan dira dabre itigafatam tota udanabi urrota jidaman tukufar tarisan tukufar lamma fa sadafa arfa far urun jiran urrota mata irra jiran itigafatam tota udanabi ba yeni sani mo sabun tota urra machaftu lamati urrota iba umu danda magala kanarat isam maka tarisani atamtaman magala kanakisa akabatan jidaman sabni biras jirach kesat urroni makani sani barrai ota makai sani barrai kana sabota sablamota namu gara sab afurishani ti san kanini olal undinu ordofto tamanta kristana saye jedame ba amanti dan fula tala icharatti falla urmandu si kofi ummata muslima wanta tani fatamtaman gatti saba jedani barrisani fakanan ibba ke sagalchani mannina manta ibba ke sagra hawasin ibba ke sara urrota fafu isani jiran dursi saran gafatamto ta isani urrota isan abdi tigudatan urrota isan gursan urrota ummata kana tasgabbe sa turan hidratti iban wanu mamif amu manni bay esoda gudda ke sasenira fakanan jira ka wunti amma muhammadi otti dalagama jiru me mali fi fakenya fi namni dirren dodolan jechani si qamu oromiyati qamu etiopiyati namni kamu yu bakka barbada jirachu da mirga qaba ke suma yu mo oromon bi dirre abbasati reddo ujiraachuudhaan mirga qaba warroonni waan kana gochaa jiran kun kaayyoon isaanii maanni kaayyoon isaanii inni guddaa fi inni ijoon ergama warra gibsii qabatanii ergama warra akka hoogganaa isaanii jawaar qabatanii isaan irratti ergama isaanii san qabatanii ergama isaanii bakkaan ga'u ergamni isaanii maaliidha warra kiristaana ta'an magaalaa kana keessaa yookaan naannoo oromiyaa keessaa baasuudha kaayyoon guddaan isaanii isa kana milkii kanaaf ta'a kan kana waraawwatan jennee yaannan yeroo darbee fakkeenyaa fi qabeenyi namaa barbaadaa'eera jedhanii waan odeeffannoo akkasii dhaga'een ture dodolaa irraa kan oromoo ta'e kan kiristaana ta'e qabeenyi isaa namni jalaa bade jira eeyyan manneen amma haga dhihoo kana barbaadaa'an hundi isaaniitu haga karaa guddicha asfaaltii irraa ka'ee hamma keessaa guutumaan guutuutti mana kiristaanaati kiristiyaanota san keessaa ammoo oromoon machaa tuulamaa gara mana afuriiti seensa qeerroo machaaf tuulamaa kan ta'an suuqni isaanii manni nyaata isaanii guutumaan guutuutti barbadaa'e mee gaafa isin nuti soo oromoodha maaliif qabeenya keenya barbadeessu jedhani gaafa gaafattan deebii maaliif ni kennu gaafii kana hamma nu gaafannuufis yeroo nuun kennani gaafiin kunis isaan biratti akka gaafiitti kan dhiyaatu osoo hin taane akka dhiibbaan biraas irratti dabalaa deemuutti fudhatama malee akka gaafiitti furmaata argachuuf nama wal bira dhaabattuu miti warroonni hidhatan keessaruu meeshaalee qara qaban baay'ee qoqopheeffatanii jiranii yoo asiin kaawwanittiftu kuun asiin muree keessa seenaa bifa kanaan raawwii isaanii kan raawwataa turan tolemee akkuma waliigalaatti haleellaan naannoo sanatti fudhatamus ta'ee doorsi fudhatamaa jiru namoota kiristaana irratti kan xiyyeeffatan jechuu hin dandeenya guutumaan guutuutti parsantii 100 haleellaan doorsifni wanti godhamaaru hunduu kiristiyaanaa fi kiristiyaana qofa irratti kan xiyyeeffateedha magaalaa san keessatti sablammiin biraa amantaa biraa hordofu hin jira tokkochi ka tuqame qabeenni isaa kan tuqame tokkochi hin jiru. Egaa akkuma kanaan dura namoonni qabsoo Oromoo hoogganaa turre jedhanii of waamaa turanii Oromoon amantaadhaan kiristaanasi musliimasi waaqeffataadhasi haa ta'u malee garuu Oromummaan amantaadhaa ol jechaa turan
amma garuu oromummaan amantaadhaa ol ta'uu dadhabee asin kristaa ta'uu keessaniif tarkaanfiin asirratti fudhatamaa jira. Kana hoo akkamitti wal simsiisuu danda'ama? Gaafiin kee gaafii gaariidha. Akka seenaan Oromootiif akka seenaan waa'ee Oromoo dubbatuutti hamilee saniinis karaa saniinis imala saniinis deemaa jiran isaan keessoon isaa amantaa kiristiyaanaa dhabamsiisuu fi balleessuuti malee akka Oromoon manni isaa gubate gubbaa onkololeessa dabres manneen torbaa kan gubatan maatii tokko Oromoo machaaftuu lamaati. Ammas kan dabalame kana bira dabree waajjira keessatti doorsisa guddatu jira magaalaa keessatti doorsisa guddatu jira. Maqaadhaanis doorsisa guddatu jira amantaa kiristiyaanaa irratti. Gorsisa guddatu jira. Isaan ergamni isaanii guddaan kiristiyaana irratti kan xiyyeeffate kan jennuuf kanaaf. Gaari meegaa har'as waan tokko dhageen ture ayyaana kana darbee dafinoo dhufu jalqabee karaan hin cufamaa jeequmsiin kaa'anii doorsisa adda addaa godhamaa jira jedhan. Kanaan dhugaadha kun? Eeyyan amma magaalaa keessa deddeemaa waan kana babal'isaa himaa deemaa jiranii guyyaa har'aas deddeemaa jiranii. Haa ta'u garuu humni poolis humni waraana federaalaa hamma tokko tasgabbeessaa hamma tokko sakatta'aa jiranii isaan baay'ee galata carraa kanaan galata galchuuf hin barbaanne akka jiraattota amantaa kiristiyaana dodolaatti bulchiinsa magaalaa dodolaatti carraa kanaan galatoomaa jechuu ni barbaanna ammas gabaa magaalaa keessa deemaa waan akkanaa doorsisa akkanaa kana raawwataa jiranii baay'een namaa ispeeshaalii warri kiristiyaana jedhaman cufuus maal godhuus kana deeggaruus hin fedhan garuu dhiibbaa hin taane irratti uumaaranii. Bifa kanaan sodaan guddaan hin jira gabaan hin jiru jedhama walirraa bituun imala deemuun hin danda'amu jedhama yaa'u doorsisni akkanaa kunniin hin jira. Gaari mee xumurarratti yeroo darbe yeroo jirri kun tarkaanfii kana fudhatan humnooti man karaaristootaa kuni qaamni mootummaa naannoo sana ture isiniif eegumsa godhee ture. Qaamni mootummaa yemmuu amma dhiyoo kanatti wantoonni kunniin raawwatan qaamni mootummaa. Akka qaama namaatti kan argine akka mootummaatti kan argine kantiibaa ture. Kantiibaan sun amma hidhaa jira inni akka namaatti baay'ee socho'aa ture jidduu isaaniin jira. Isaan ala humna waraanaa tokkocha hin argine maayiirra warri federaalaa dhufee tasgabbeesse malee balaan balaa kanaa ol balaa torbaaniif guyyaa afur guyyaa shaniif qabame ture. Warri federaalaa gayanii waan san hanqisan malee. Inni poolisaa hidhataa uumamaa wal qabatu keessattuu humna wanni bulchiinsaaf nageenya dabalatu qaamman kanneen hin argine isaan sunniin harka guddaa keessaa qaban jennee shakkina ispeeshaalii poolisni dodolaa harka guddaa keessaa qaba ergama kan raawwatus isa jechuun danda'ama. Tole mee xumura irratti mee mootummaa federaalaafis haa ta'uu uummata Oromoo bal'aafis haa ta'uu waamicha dabarsuu barbaaddan mee ergaa dabarfachuu barbaaddan? Ergaan dabarsuu barbaadu. Akka Oromootti yoo yaanne Oromoon gara bal'eessaa sammuu bal'eessaa hayyuu hedduu qabaa hammataadhaa jaalataadhaa yoo dhugama'an Oromoodha jedhan Oromummaa kaleessaa sanitti hammatummaa sanitti jaalachuu sanitti simachuu sanitti haa deebi'anii akkanatti haa bal'isanii jiraatanii. Lammaffaa akka Oromootti biyya Itoophiyaa jedhamtu kanatti akka Oromoot makaa ta'ee sabaaf sablammii biraawuudhaanis haa ta'u heerumaanis haa ta'u amantaadhaanis haa ta'u. Muudhaaf safuu adda addaatiin ka'uun simate ka akka Oromoo hin jiru. Sabaaf sablammii dhiibanii saba ta'anii jiraachuun hin danda'amu waan ta'eef sunis akka xiyyeeffannaa argatuu fi amantaadhas yoo taate amantaan kana hin eeyyama jennee yaannu hin jiru garee kana waliin bayanii haa balaaleffatanii abbootiin amantaa kanarratti haa hojjetan jaarsi biyyaa abbootiin gadaa hamma wal fixiinsi guddaan akka uumamnetti. Isaan kunniin gabbayanii abbootiin gadaa jaarsonni biyyaa osoo dhiibbaa uumanii mootummaanis xiyyeeffannaa kanarratti meeshaalee arsii lixaa keessatti xiyyeeffannaa guddaa kennee osoo hojjetee jennaa dhaamsi dhaamuu barbaannisuma kana.